Dhaabbu tokko wayin si himaa. Nama Maghramaa ja'amuutu sahabticha kabajamaa Mu'aawiyarraa yeroo hundaa'u bakka deemetti hammeenya isaa dubbata. Kana Mu'aawiyaan gaaf tokko kararra qabee, yaa Maghramaa, hayyii hamtuu teenyallee dubbattee khayrii takkallee taatu naaf dhabde, mee khayrii takka taniin an qabu gize gizee dubbadhu jeen. Kana Maghramaan akkana jechuun deebiseef. Yaa Mu'aawiyaa, alhasanaatu laa tuzkar. Khayriin hojjettan hin dubbatamtuu je'een. Obboleessa kiyya, obboleetti tiyya. Jiruu tana keessatti nama ilaalcha akkanaa qabuutu jira. Nama khayrii ta'e hin dubbanne, hamtuu ta'e malee. Odoon fi khayrii 100 qabaatte, hamtuu takka qabaatte, takkittii san bakka 100 buusanii yeroo hundaa'uu dubbatan. Yaa obboleessa kiyya, yaa nama ilaalcha akkanaa qabu, hamtuu namaa malee khayrii namaa hin barbaanne. Dhagahi obboleessa kiyya. Lisaanuka laa tadhkur bihi awraata annaasi fakulluka awraatu walinnaasi alsunu. Arraba kee kanaan gartee qaanyi namaa hin dubbatin. Hundi keenyahu qaanyi ni qabna, akkasuma nu hundinuu arrabas ni qabna. Salaamu alaikum.